السلام عليكم بقى جهنا أمي أرت دفتني أرانتنا فيلم سوهيبي خانته كان carraa hojii جو بوستر ساكا بتكان دلقي وجلاد لا برورتي بوستر خان دلقمو هاره دوراني بوستر هون جزيني في دلقمو سايز عداداتين دلقما خان نمو akkaataa namni fedhetti kan dalagamu jechuudha. A4 ta'uu mala, A3 ta'uu mala. So kun poostara gizee jennu kan print ta'ee giraara faarratti laxxafamu. Kan inni ittiin dalagee A3 size dha. A3 size kanaan filadhee portrait kan ta'ee resolution isaa 300. 300 printiidhaaf 300 fayyadamna. Yooni fi silkii gubbaarraaf means internet irraa fi kan barbaannu ta'e 72 fi 550 godhamuu ni danda'ama jechuudha. So create gizee kanatti saayiza keenya waraqaa saayiza keenya gizee mirkaneeffadhee booda backgroundii kana filadhee backgroundii kana more cinematic waan filima fakkeessaa irraa akka agartan kana gurraachaa fi giree wal keessaa itti aansuudhaan backgroundii itti aanu kan jalaan filadhee kana taha kana fakkaata itti aansuudhaan fotoolee naqudha jechuudha. So kana yeroodhaaf hide godhu gizeen hide kana godhe fotoon kana duubni isaa bicaadha. Bica kana background irraa muruu dirqama ta'a jechuudha. Background gizee irraa muree akkana ta'a. Background irraa gizee murame background isaa kayoo dura background isaa ka ture bica san asirratti huccuu isaa irratti reflect godhatee jira. Reflect ta'ee jira. Kun takka takkaan maksiidhaan bahee jechuudha. Hin haqamne waan bahee miti. Kana disable godhuu dandeessaa akka duraatti deebi'a. Gizeenii fi isatu hiitee irraa kaa'ee jechuudha. So gizeenii fi background kana kan inni irratti reflect godhe kana irraa kaasuuf jecha laayitii xiqqoo fayyadamuun qaba. Laayitiin kana akkanatti fayyadama. Laayitiin kun akka agartanitti fotoo hunda irratti ta'ee jira laayitiin kun. So laayitiin kana fotoo suheebii qofarra guruudhaaf fotoo kaarakteraa kana qofarra guruudhaaf alti qabeetiin clipping marks godhan mallattoo tan agartami. Gizeenii fi jidduu kana dhufe mallattoon tun dhufti mallattoon tun gizee dhuftetti tuqeetiin isa qofarratti ifaan kun isa qofarratti akka ta'u godha. Ammas eegas booda ifaan kun haram isa qofa akka ta'u kan hin barbaadu yoo ta'e bakkaan barbaadu qofarratti hundarraa ka'e bakkaan barbaadu qofarratti dhiifadha jechuudha. Akka asirra godhe kanaa jechuudha. Bakki bicaa sanarraa hanga takka irraa dhabamsiisuudhaa fi guututtis dhabamsiisnu garuu hanga takka laayitii duubaan jiru kanaaf fakkeessuudhaaf kan ta'e jechuudha akkana kan godhame. Deen itti aansuudhaan kaarakterri kan lammaffaadha Amiinoodha. Amiinoon kun background isaa buluudha. Sanis gizeenii fi irraa background cut godhe booda bakka nan barbaadu kana jechuudha. This one uumaati miti. Eegas booda ammas akkuma kanaa akkuma reefu sanitti background qaama irratti huccuu irratti reflect godhee jira samaayawii jechuudha. San laayitii kanaaf jechuudha. Akkuma reefu agartan sanitti laayitiin kun hundaaf ta'a. Hunda san laayitii hundaa san qabnee clipping marks isa qofarratti kaarakteera yookiin footoo isa qofarratti akka ta'u godhaa jechuudha. Kun clipping marks wanni effectiin gubbarraan kan inni kun kan isa jala jiruuf qobatti akka godhu ta'a jechuudha. Deen qobatti isaaf godhamee jira. Zeen eegas booda laayitii kana bakkaan an barbaadu bakkaan shade irra godhee sanarraa qofa waan hin barbaaduuf san qofa irratti hin fayyadamaa jechuudha. Deen itti aansuudhaan katabbii carraa hojii kan jedhuun filadhee mata duree isaa akkanattiin diagonal katabee jechuudha. Diagonala kana gizeen katabu kun akkaataatti duubaan taa'u jechuun amma kana shadow ni qaba stroke ni qaba. Deen gubbarraan akka 3D fakkeessuudhaaf more jecha katabbii kana 3D fakkeessuudhaaf isumaan koopii godhee gubbarraan kaa'ee jechuudha. Bootaa isaa siisee jechuudha.
Then itti aansuudhaan footoolee karaktera as jala jiran kan karaktera taatota itti aane naquudhaaf kana kadura isa kana then isa kanas akkasuma background isa irraa cut godhee itti aanu akkasumatti kanas cutting godhee background illee isaan akkanatti irraa cut godhee jala kanaan fayyadame then isaan kanaafis more xiqqoo laayitii kennuuf barbaade laayitii kan isaan qofaaf kennuudhaaf waan barbaadeef isaan sadeen kan waliin merge godhurra isaan kana sadeen walitti groupii godhee tokko keessatti godhee karaktera sadeen kana jechuudha. Then karaktera sadeen kana gisee walirra group godhee laayitii isaaniif qofaaf kennuudhaaf dirqama isaan kun sadeen kun groupii ta'uu qabanii jechuudha. Then eega groupii ta'an booda laayitiin akkuma agartanitti akkuma reeffusan hunda irratti kan ta'e hunda footoo irratti kan ta'e so asirratti akka ta'u hin barbaadnu. Isaan sadeen qofa irratti laayitii kadhiifuu fadhee brightness jechuudha. Then akkuma reeffusanitti clipping max alt gad qabeetiin mallattoon tun giseen fi jiddura dhuftee isaan groupii footoo kana qofaaf kennaa jechuudha. Laalla ammaan tan jijjiirama isaa jechuudha. Laayitiin isaan qofa irratti jechuudha. Isaan qofa irratti deebiti. Then background reeffusaniif finna background reeffusun isaan jala kana ta'a. Then isaan jala gisee ta'ee akkuma agartan footoon isaan kana gubbaraan jirti. Isaan kana gubbaraan wanni ta'eef cararii kana reflection kana qofatti isaan keessaan akka dabruun barbaade. Then isaan keessaan suutattiin max keessaa godhe jechuun keessaan burushaan baasee jechuudha. Giseenii fi baasee duumessa keessa jiranii laayitiin kunis isaan keessaan akka bahu kan barbaadame jechuudha. Itti aansuudhaan kireeditaalee warra dalagan production irraa jalqabee uummata hanga takka waan dalagan kireedita isaanii as jala ta'a. Akka filima poostara filimaa gisee dalagamu irratti reedduun akkanatti dalagama. Kireeditaaleen gama jalaa ta'uu qaban. Kireeditiin gama jalaatti ta'uu qabanii. Then isaan jalaanis warra kireedita waan akka sponsora maal warra ta'e kun fi production ta'e warra sponsora ta'e kun kireeditiin isaanii gama jalaa kana ta'a jechuudha. Logo isaanii fayyadaman logo production logo akkasuma sponsora gama takka maal ta'e gama jalaatiin godhamaa jechuudha. Itti aansuudhaan filimni kun yeroo hedduu giseenii fi filima eenyu eebalu ta'uu kan ibsu gubbarratti kan himamu filima suheebiiti. Filima suheebii kan katabii jirus gubbarraatiin godhee jechuudha. Then eega kun akkana ta'e booda kun marjii isaati jechuun marji kan ta'e jechuudha. Isuma marji kan ta'e then asirratti immoo laayitii flare laayitiin fayyadame. Flare laayitiin kun amma fakkeenyaaf kun dhabamsiisnu flare laayitii kana kanatti godhee filter keessaan render then lens flare kana jechuudha. So ifaan as bira agartan sun ifaa kana so filima agartanii waan cararii zoom akkanatti godhu siin agarsiisa. Kun ammaan tana footoo boodarra ni bareecha retouch godha. Sanii fayyadamee hedduutu jira yoo barbaadda kan akkana kanas ta'uu mala kunis ta'uu mala bichi akka barbaadetti godhamaa jechuudha. So asitti wanni isiniif himi steepii kanarratti footoo laayitii isaan jidduudhaan godhamte taraa jechuudha. Laayitii isaan jidduu kan godhame kana kuni amma footoon yeroo hedduu laayitiin effectidha linear jojonnaan. Normal footoon akkanatti argachuu mala. Normal footoon akkanatti argata. Laayitii kana qofa gisee barbaadde effectiin isaa moodii jechuudha. Moodiin isaa linear joj ta'uu qaba. Then gurraachi irraa bada background gurraacha waan footoon takka irra jirtu laayitiin isaa kan bahu moodii kanaan means effectii kanaan linear joj kanaan baha isaan jidduutti godhe. Something ni bareechisa
So filimni carraa hojii poostarrii isaa kana fakkaata. Kan inni itti galagee stepilee isaa kana fakkaata. Yaada keessan komentii jalatti na barreessaa bakka akkanaa silaa fi akkana goote kana osoo raayistee kanas silaa fayyadamuu qabda maal jettanii recommend na gootan yookiin suggestion kan na gootan komentii jalatti na barreessaa isin ilaalaa galatoomaa gaarii.